Bu'uurri isaanii Naayjeeriyaa akka ta'ettu himama. Chaadii, Maalii, Senegaalii fi Gaanaa akkasumallee Suudaan keessatti bal'innaan warra jiraatan saba yookaan gosa Fulaanii jechuun yookaan Falaaxaa jechuun beekaman. Horsiisee bultoota. Gaafa bonni hammaatu marga dheeda barbaacha gara daangaa Itoophiyaa Gambeellaatti godaanan. Gaafas laga Baaroo ce'uun kan isaan godaanan. Bara kana garuu waan addaattu isaan mudate. Lagni Baaroo yeroo malee guutee ijoollee fi horii isaanii hedduu harkaa galaafate. Kana dandamachuuf jedhanii gara magaalaa Gambeellaa keessaan riqicharra yaabbatanii darbuun dirqama ta'e. Magaala keessa guyyootaaf bubbulan. Horii isaanii 100,000 lakkaa'amu kana magaala keessa dabarsuun salphaa hin taane. Ijoollee isaanii saawwan irratti meeshaa isaanii waliin fe'atanii geejjiba addaa kan Afrikaa keessatti yookaan Itoophiyaa keessatti baratameen adda gochuu irratti argaman. Uummanni jiraattonni magaalaa Gambeellaa yeroo ammaa naasuu fi iyya guddaa keessa jiran. Magaalli fincaanii fi dhoqqee looniitiin faalamtee jirti. Gosi Fulaanii kun marga dheedaatii fi lafa jiituu barbaacha horii isaaniitiif oliif gadi deeman. Daangaa biyyoota kanneenii mara qaxxaamuran. Mootummaan isaan dhaabe hin jiru. Dhimmoota garaa garaatiif komatamu. Kanaan alattis dubartoota isaanii yookaan ijoollee isaanii namni tunnaan nama saniif dhumattes jedhama. Saba ajaa'ibaati. Gaafa bonni hammaatu lammiileen yookaan gosti Naayijeeriyaa fi Chaadi keessa quphatan Falaaxaa jedhamu horii isaaniitiif marga dheedaa fi bishaan barbaacha gara gaafa Afrikaatti godaanan. San keessaa daangaa Suudaanii fi Itoophiyaatti gara Gambeellaasiin qubatan. Bara baraan lagdi Baaroo gaafa guutu horii isaanii laga kana obaafatan. Bara kana lagni kun yeroo isaanii eegnetti guutamuu isaatiin horii isaanii hedduu dhaban. Kiiloomeetira kuma meeqa lakkaa'amu kana miilaan imalanii Naayijeeriyaa irraa ka'anii baha Afrikaatti dhiyaatan. Kun immoo deemsa dur abboonni isaanii hajjii deemuuf kiiloomeetira kumoota hedduu miilaan imalan waggaa tokko yookaan waggootaaf kan ittiin imalan deemsa dheeraa sanarraa shaakalan. Lafti jiituun gaafa Afrikaa keessatti dhaggamtu dacheen Itoophiyaa Gambeellaan hadha loowwanii fi harree falaaxaatiif gaaddisa teeteetti jirti.